kino asgenye. Kabajama ummata Oromo, kabajamtoota abboti gada hawan sikke qero fi qarre gaachana sabakeenya bagenjifanne bagasgenye. Kabajamtoota ministerota ambassadorota saganta kanarratti qaamolee hirmaachuudhaaf sabaaf sablammi asitti argamtan hundaa'ol mootummaalee naannoo kibbaa, mootummaa naannoo Gaambeellaa, Beenishaangul, Affaar, mootummaa naannoo Sumaalee, mootummaa naannoo Amaaraa, sabaaf sablammoota asitti argamtan ayyaanni kun ayyaana keenya jettanii kabajuuf asitti waan argamtaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Ummanni Oromoo asitti cabe, asitti salphina jalqabe, asitti boqoonsaa cabe, tufaamunaan qabsaa'onni barasanii sirni naftanyaa asitti isaan cabse. Harra kan nu cabse cabsinee hundeerraa buqqisnee Oromoon bakka salphatetti kabajamee jira. Oromoo baga injifatte. Qabsoon waggaa 150 Haala Maariyaam Gammadaa, Waaqoo Guutuu, Taaddasaa Birruu, qabsaa'onni Oromoo hundi kan itti caban, kan itti xiiqeffatanii qabsaa'an, kan halkanii guyyaatti faajan, Oromummaan akka deebi'ee iddootti deebi'u kan itti dhama'an, har'a aarsaa qabsoo hayyoon Oromoo keessattuummoo qeerroof qarreen snaayiparii fuundura dhaabbatee qabsaa'ee Oromoo har'a abbaa injifannoo godhee jira. Injifannoon kun kan nama dhuunfaa miti. Injifannoon kun kan garee muraasaa miti. Injifannoon kun injifannoo ummata Oromooti. Oromoo baga injifatte. Sirnoonni darban eenyummaa fi maalummaan Oromoo akka cabu, bakka eenyummaan Oromoo jiru irratti waan biraa ijaaran, bakka mallattoon Oromoo jiru irratti waan biraa kaan maqaatti moggaasan, garuu awwaaluu hin dandeenye, garuu hambisuu hin dandeenye. Dhugaan Oromoo ka'ee dubbate, dhugaan Oromoo ka'ee dhaabbate, baga injifanne. Magaalaa kana keessatti salphannee, qaanofnee, hidhamnee, reebamnee, jeefamnee, namaa gadi taanee har'a dhugaa fi dhiignii fi lubbuun qabsaa'otaa ol kaasee ollu dhaabe, baga gammaddan. Har'a akaakilee fi abaabileen keenya qabsaa'anii dhuman, har'a gootonni keenya kaleessa aarsaa kaffalan, samiidhaa gadi ijoollee isaanii magaalaa Finfinneetti, hora Finfinneetti innaa gadi ilaalan, hagam lubbuun isaanii akka boqottu, hagam akka gammadan asumaanuu galuu danda'a. Baga qabsoofne, baga salphanne, baga itti hidhamne, baga du'a fuundura dhaabbanne, baga du'a injifanne, sabni keenya irra galmaan ga'e dhaabbatee abbaa injifannoo ta'eera akka jedhan shakkii tokko iyyuu hin qabu. Ummata Oromoo waan keessa dabarte irraanfachuu hin qabdu. Waan keessa dabarre
Yomi yura fa chunkam. Wan kesa dabarre adacha. Injifanno argenne kununsa kanno afufimmo qabsofna. Harra bakka Kenya hannura Kenya giddu gala qabso Oromotti Oromon siyaasni sa fiitera gara giddu galeessatti lappe biyatti qabachuutti ceejira abba biyatti taejira kana eeggachaa tikfacha injifannoo caalmaa argamsiisuudhaaf hundumti keenyayyuu harka wal qabannee tokkummaadhaan hojjechuutu danda'u nurra jiraata. Kaansariin qabsoo uummata Oromoo tokko miira, lammaffaan olola, sadaffaan tumsa dhabuudha, tokkummaa dhabuudha, arfaffaan tarsiimoodhaan masakamanii kallattii maraan galma tokkoof qabsaa'uu dhabuudha. Isa kana dhaloonni qubee qeerroo fi qarreen cabsanii jiru. Lamuu miirri, lamuu tokkummaa dhabuun, lamuu tarsiimoo dhabuun, lamuu galma tokkoof dhaabbatanii qabsaa'uu dhabuun Oromoo duubatti hin deebisu. Nu diiguu hin danda'u. Har'a diinaa fira keenya fuulduratti har'a asitti hin labsina. Oromoon bilisoomee jira. Abbaa qe'ee abbaa biyyaa ta'ee jira. Bakka gabrummaa nurratti ijaaramte cabsinee kan keenya godhannee jirra. Oromoo baga bilisoomte. Bilisummaan kun akka aduu ganamaa ifaa rakkoo walqixxummaa, rakkoo haqaa, rakkoo hiyyummaa hiikaa ifa guyyaa ta'aa deema. Bilisummaa uummata keenyaa qaamni duubatti deebisuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Jiraachuus hin danda'u. Mootummaan naannoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee hundaa ol immoo mootummaan federaalaa waan barbaachisu hunda gochuudhaan, murtee dabarsuudhaan, haala mijeessuudhaan akka handhuura keenya irratti deebinee kabajnu waan nu godhaniif keessattuu muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed guddaa galateeffachuun barbaada. Galata yeroon jedhu injifannoon kun kan isaaniiti. Kanaaf qabsaa'an, kanaaf dadhaban, baga murteessan, murteessaanis sirriidha. Kana murteessuun dirqama isaaniiti, murteessuunis sirriidha. Yaa uummata keenya, injifannee as geenyee jirra. Injifannoo kana yoo hundi keenya eegne waa hunda ittiin hiikkachaa deemna. Injifannoon kun yoo nu harkaa ba'e waa hundi nu harkaa diigamaa deema. Kanaafuu magaalaa kana keessatti, biyya kana keessatti eenyummaan Oromummaa, sabboonummaan Oromummaa tulluu hunda diige sun akka deebi'ee cimee dhaabbatu, akka jijjiirama fidu, akka nu fudhatee ce'u gochuudhaaf eenyummaan Oromummaa, eenyummaa Itoophiyaa ta'ee akka ce'u, gaafa Afrikaa akka fudhatu, addunyaa irratti akka calaqqisu hundi keenyayyuu carraa nu harka jiru kana qabannee halkanii guyyaa hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Kana keessatti Itoophiyaan nu fakkaatti, akka nu fakkaattu gochuun kan keenya, akka nu fakkaattu kan goonu labsiidhaanii miti, boo'ichaanii miti, miira gadaantummaadhaanii miti. Laphee ofii ol qabanii akkuma kaleessa rasaasa fuuldura dhaabbattan amma immoo eenyummaan keenya dinagdeedhaan, eenyummaan keenya siyaasaan,
enyumman kenya teknoloji dan enyumman kenya caasa hunda kesa takacala kisu cimne sirrit tiyefane hojja chukam isa kanaf motumma nanno motumma federala tokumma dan kan hojjetu ta irrechi barana irrecha njifannoti irrecha babbi yummati irrecha nagati irrecha bilisummati irrecha walqittummati irrecha tumsat irrechi kun qesaati debejra barana miletor milena torba milena saddet anga kudani tilmama majira waggotannu fan guddisa ayyana addunyara tumnan umman yeddum be kabaju gone magala gutut malkajir hundet tiyefanne kan refanuta magala finfinne motumma federala fi bulchisi magala finfinne qulqulle sajiru lagni kanakesa ya hundumtu bakare fanna kenyata baragere rajal qabe kosin ummata kenyattis gadibawun abata lageenit mo'in reffanna rabbit galateffanna kanafu irrecha kana midaksitani fayamtani tokumma kesa nagarsistani namusa cimadan waloggantani guddumma oromo oromo ne sakageejiru firafis dinafis ifawango tanif galato ma ulfaada sininjechun barbad waaqni nu gargaare waaqni nu faana dhaabbate amma arraatti waa shirreedduun xaxamus irrecha keenya amma saati kanaatti nagaadhaan kabajaa jirra guyyoota hafanis rabbi nu faana jira waaqni nu gargaara nagaadhaan gammachuudhaan badhaadhinaan sabaaf sablammii hunda faana kabajnaa kan ammoo akka goota shakkii tokko iyyuu hin qabu ulfaadhaa galatoomaa asumaa isiniin jechuun barbaada ayyaanni kun ayyaana dhiifamaa ayyaana jaalalaa ayyaana tokkummaa waan ta'eef sabaaf sablammoota hundi waan asitti argamtanii nu boonsaa jirtaniif waan nu bareechitaniif waan nu faana dhaabbattaniif ayyaana mataa keessanii waan godhattaniif galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada turtiin keessan guyyoota asitti gootan borus hora finfinnee irratti iftaan hora bishooftu irratti irreeffannaan gootan hundumtu kan milkaa'ee haa ta'u barri kun bara injifannoo bara waantota jalqabnetti xumur bara waantota haaraammoo hedduu itti jalqabnu bara gaaffiin ummata oromoo gurguddaan itti deebi'an bara injifannoo tii isa kanammoo mootummaan naannoo oromiyaa hoggansi oromoo ilmaan abbaa gadaa tokkummaadhaan gaaffilee ummata oromoo deebisuudhaaf halkanii guyyaa hojjetamaa jira gaaffileen ummata oromoo waggaa dheeraa irraa harkifatan barana hin deebi'u gaaffilee haaraa jalqabbii haaraa bu'uura haaraa bara kana hin keenyaa in injifannaa injifannoo keenya homtuu dubatti hin deebisu waaqayyo isin haa ulfeessu galatoomaa baay'ee isin jaaladhaa baay'ee isin kabaja ፍርሃት አለኝ እኔ እዚህ ሀገር ውስጥ ተው ሌላው ስጋት ነበረኝ ያው ምን የዚህ ህዝብ መሪ ሆኜ ባለሁበት ዘመን ደም እንዳይፈስ አልፈልግም ታሪክ የማቆሸሽ አልፈልግም ስጋት ነበረኝ ፍርሃት ነበረኝ እዚህ ሀገር ውስጥ ስካፍንጫው ድረስ ጥላቻ ጥላቻ ነበረ ጥግ የደረሰ ጥላቻ ነኝ መፈናቀል ምንም እንላቸው ዝም ብሎ እኮ የመጣው አይደለም ለዘመናት በጥላቻ ለጥላቻ ድሪቶ سنመግብ ነው ይኖር ነው ትውልድን ጥላቻ ጣላት የበዘበዘ የገደለ ጡትን የቆረጠ ዘርህን ያጠፋ እየተባለ እየተሰበከ በዚህ የተሞላ ነው ይኖር ትውልዱ ተራዳህ እንኳን በሰውነቱ ሰው መሆኑን እስኪክድረስ ገዳ ያስገዳ አድርጎ እንዲታይ ጣላት ሆኖ እንዲታይ ተደርጎ ነው ሲጫንበት የኖረው ፍርሃት ነበረኝ አምና በነበርንበት ስሜት
آمنا بنبر نبت دمنا ندي بنقتل نورو زي اگر لا يدرس ينبروا تفاتك الله لا نبره